Assalamu alaikum ya buladi ho fagenya. Alhamdulillah jenna rabbi khaliqa kenyan. Ammas fedha isaa keessaa fedhee waliin nu keenyan. Nuuf kenne diin islaamaa ni'maa jiruuf jireenya. Hanganni nu laaffisee yaada ol bira keenya. Meena siyaa waliin keenya waan rabbiin nu laaffiseeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Naaf kennite rabbii koo bolaana simatu. Kan akkan ta'e yaadu dhibdee koo yaafatu. Kan rakkoo bal'oo kiyyaa garayyuun na gaafatu. Waanan jedhuun qabu rabbi sina jaallatu. Ilaahin kooti kofi jala sina kaayyatu. Rabbi sina mararfatu nda ahli